የብርሃን ምንጣፍ ድባብ ዘርጋ ለውዳሴሽ Ayooyyaa harka fuunee akkam jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamuudhaaf kabajamoo nageenya araarri waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha egaa guyyaa har'aa ani waa yaada addaa wayii qabadhee dhufe jechaadha. Harmee asirratti argitan kuni harmee booniiti jechaadha. Waaqayyo obboleettii keenya lubbuu ishii nuuf haa maaru mirga qulqulloota nuuf haa dhaabu jechaadha. Gaddinee boonyee boo'ichi nama hin gashu. Osoo akka gaddi ani hagam viidiyoo ishee arge hunda haga karaa social media waanuma jirtu natti fakkaata. Na boochisa mucayyoo kana yoon ishee arge. Bakka keessi koo gammachuu hin qabu. Keessi koo miira addaatiin qaba jechaadha. Sa'aatiin Facebook iseen viidiyoon ishee narra dhufe jennaan imimmaa sagalee haadha hun dhaga imimmaan na keessa gadi jiqa. Garuu imimmaan nama hin galchu. Waa tokko dubbachuun barbaade jechaadha. Dhuguma tiiktaakaroonni biyya keenya biyya balleessaa jirtan, safuu cabsaa jirtan, duudhaa cabsaa jirtan, sirna biyya keenya ittiin bulmaata biyyattii balleessaa jirtan hidhamuu qabdan dhugaa. Hidhaatu sin barbaachisa. Poolisiin Finfinnee tokkoffaa tiiktaakaroota guyyaa har'aa harmee boonii karaa liibii fidan sana hidhamuu qabu. Nuu hidhuu qaba dhuguma seera hojjettan taana poolisiin biyya keessaa. Maal akkamitti namni safuu cabsee haadha kaleessa mucaan jalaa buqatti har'a miidiyaa laayifii fidanii dubbachiisu. Mucayyoo har'a kaleessa sa'aatii 24 dhungee mucayyoo awwaalanii har'a laayifii fidan. Maa gadda intala ishee seeraan haa baafattu. Keessummaa wajjin nagaan teessee boochee intala ofii hirmii ishee haa baafattu. Maaltu sin mudde guyyuma 3-4 guyyuma 5 tokko hin taa'u. Hin tursiifamu. Namni akkamitti ajandaadha jedhee fooludha jedhee jedhaniidha jedhee miidiyaa irratti beekamuuf jedhee lubbuu namaatiin qoostan gadda namaatiin qoostan harmee boonii haa qarqaaramtu kalee mucayyoo gad awwaalanii har'a haa qarqaaramtu akkaawunti harmee boonii qarqaaruun hin badu haa qarqaaramtu harmeen kun jechaadha. Garuu harmee kana qarqaaruuf jecha ajandaa godhachuun qabdan. Guyyaa qaba qarqaarsi harmeen boonii haga har'aa qarqaarsa keessaniin hin jirtu akkanumattuu jiraatti kana dura garuu harmee kana qarqaaruudhaaf ganaadha guyyaa mucayyoo har'a gad awwaaltee har'a boolla keessa godhanii galanii sa'aatii 24 hin guunne laayifii fidanii harmee kana miidiyaa irratti boochisuun sirrii miti. Dogongora cimaadha laala. Xiqqeenya keenya mul'isa. Kabaja dhabuu keenya mul'isa. Indee sirna awwaalta ishii sanirrattuyyuu kaameeraa dhoowwamuu qabu nama qabaattee booniin. Nama osoo qabaatte akka seera feera biyyattiitti kaameeraan awwaalcharra dhaabbachuu qaba. Gaafa natsaannat dhoowwanii turan kaameeraa nurraa dhaabaa jedhanii turan jechaadha. Gadda keenya seeraan bahanna jedhanii. Kanaafuu kaameeraan dhaabbachuu qaba du'a. Nama tokko gaafa du'ee awwaalamu sirna awwaalchisaa sanirratti kaameeraan dhaabbachuu qaba. Kan nuti morminu tokko kana. Lammaffaa immoo harmee boonii kaleessa mucayyoo awwaalanii sa'aatii akkuma duudha waliigala addunyaa hittuyyuu nama tokko xiqqoo gadda cabsatee har'a ho'aa kanatti odoo keessummaan maatiin biraan galiin osoo ka'ummaan tokko ittiin dhagahamin ishii gadi baaftanii addunyaa irratti salphisuun maaliif barbaachise? Liivirra fiddanii harmee kana haasofsiisuu maaliif barbaachise? Maal taatan uummata keenya? Safuu eeggadhaame waan nurraa fokkisu eeggachuu qabna dirqama. Malee akka bishaan gabatee asiif achi cuccuu hin jedhina. Tara gaaggaa mucayyoon tun kaleessa duute. Mucayyoon kun eessarree fishiitu boqata isiniifu. Haadha ishee walii gadi fidina. Gadaamessa dhalaati. Haadha ilmoo dhalte. Ishee haati kun mucayyoo koo du'aa na jalaa baddalamte. Ishee malee nama hin qabuuti. Isheetu na qarqaara. Har'a waa'ee kana dubbisuu maaltu fide miidiyaa irratti xiqqoo guyyuma 5 takka illee obsitanii. Guyyuma salistiitillee hin geechanii. Aara sirrii miti anni morma waan kana. Angadiin seenu maaliif dogongora cimaa hojjettan? Du'a boonitiin qumaaran taphatina baqa. Dhaabaa hin gaha. Fooloodha jedhee warri miidiyaa TikTok irree fooloodha warri yuutubaroon illee yuutuubii doolaara jettaniitiin ilma foon namaatiin hin qoosina. Dhugaadhaaf dubbadha. Haadha kana yaaduu qabdan sila. Har'a kaleessa mucayyoo boolla keessa keessee gara jabeenya keessan har'a ol baastanii liiv irratti haadha dubbisuun sirrii miti. Sirrii miti. Haati kun garaa gadaamesaati. Ilmoo ofii miti. Namuma ollaa tokkottuu beekan har'a miidiyaa irra fidan. Namuma ollaa tokko beekan nama firaa tokkooyyuu ilmoo ofii dhalan jalaa boqattee miidiyaa irra haadha fiddanii akkanatti bifa kanaan haasofsiisuu jechuun xiqqeenya keenya mul'isaa jechaadha. Wanni isin beekuu qabdan. Yoo kana goone malee indee
maal argattu mee harmee kana miidiyaa irra fiddanii har'a xiqqooma guyyuma shan illee obsuu dadhabdanii gadda ishiillee haa baafattu. Araba geetaa sim namni maal ta'e garuu ishii isin namni beekan biyya keessa hin jiru namni waan kana dhoogu hin jiru. Biyyattiin tiktookaroota warri miidiyaatiin bulaa jirti. Safuun biyya keenya badaa jira. Abbootiin gadaan jiranii maatii kana gagadda teechisan. Maanguddoon biyyaan jiru lakki haadha kana gadi hin baasinaa kan jedhu. Xiqqoota asgabbaa haadha boqattu haa gadda ishii kana garaa ishiitti haa baafattu haadha kana haasofni ishiin haasoftu sun yoo harkaa ol badee haati kun dadhabduudha. Gadda intala isaanii garuu bifa kanaan baafachuun sirrii miti. Ara tiktookaroon biyya keenya dhugaa yookiin tiktookiin Itoophiyaa irraa cufamuu qaba. Yookaan naamusaan itti fayyadama. Haadha kanaaf yaada indee harmee kalee intalli jalaa boqatte 24 horii osoo hin ta'in bar miidiyaa irra fiddanii. Maay ummata xiqqaataa? Isin hin dabbaru? Isin mataa keessan hin dabbaru? Akkamitti? Sa'a 24 osoo hin bara gadda ishii xidhuun cabsatee fiddanii haadha miidiyaa irra baasanii gaafii gaafachuun sirriidha. Harmee kanaaf kanatu mala. Qarqaarsa harmee kanaatti sin qaqqaba guyyaa 3 4 5 7 tokko booddillee qarqaaruu dandeessan. Waan keessummaa ittiin gaggeeffattu hin qabdu gadda kana yoo jettanillee waan qabdanii waan naannoo jirtan san walitti buustanii hawaasni kun qarqaaruu dandeessan. Qabeenyi boonitu bakkee jira. Warqeen boonii bakkee jira. Haadha kana ooluu danda'a. Gin haadha kun maa qarqaaramtii miti. Garuu wanni marru yeroo qaba. Sa'aatii qaba sagantaa qaba. Naamusa eeggadhaa. Safuu biyya keenya eeggadhaa. Waan hawaasa kanarraa eegamu hin cabsinaa. Indee har'a bar miidiyaadha jettanii beekamtiidha jettanii beekamtiin beekumsa malee beekamtiin duuba beekumsi hin jirre zeeroodha. Kinoo kana ka yaadu hin jiru keessa ka as tawaalu hin jiru. Akkami haadha guyyaa kana laayifii irra fiddan. Hin dabbaraayu ana na dabbare akka kootti garuu. Gaafan viidiyoo hin jirullee laayifii sanirra viidiyoo waraabanii miidiyaan marri suuraa harmee boona gizee boossee dubbattu. Intalli koo na jalaa baddalamtee ani humna qabu. Intala koo ishiitu na qarqaara ture ishiitu na jiraachisa ture. Amma immoo isheen na jalaa baddalamteetti dhugaa ishii naa barbaada harmeen gaafa jettu viidiyoo muranii karaa feesbuukaa karaa tiktookii arge. Injiru yoo hojiin qaban ture guyyaa guutuu hojiin natti bazaa ture galgala kanarra seenee arge. Yoon argu na dabbare dhugaa dhaggeeffachuun akkamitti garaa haadhati bar caba haadha akkamitti akkatti salphistanii yaaddu isin. Kun isinirraa eegama. Kuni nu irraa eegama isinirraa eegama. Mee dhugaa dubbadhaa. Akka kanatti jiraata namni. Hawaasni biyya kanarratti akkanatti jiraannaa. Safuu keenya maa daganna. Akkatti guddanne hawaasa keessatti gadda keenya akkanatti isa xiqqeessaa turre. Dur amma namni tokko yoo namni ollaanuu jalaa du'e warrumti ollaa dhaqe sunuyyuu warri bakkeedha dhufu warri ollaa sun maatii san teechisee keessummeessa malee warri mana saniin hojjetu guyyaa san manuma san keessattuu gurguduun jedhu. Garuu keenya xiqqeenya laayifii irra fidanii harmee laayifii irratti interviyuu godhan. Sargii irra hin jirtu baraati kun gaddarra jirti ilmoo isheetti jalaa buqqate. Akkamitti kun isin hojjetaa? Kun isin hojjetaa garuu marmaraame of eessa jirra maal hojjechaa jirra kan jedhu. Arabasmaa maali garuu naan ta'e haqa boonii barbaaduudhaaf harme haqa haadha ishii dhoskuu qabdanii. Maali karaan taaneen damni kun safuun hawaasa keenya keessa hin jirre. Hin dabbara mucaa kana immoo hin beektan jedhee yaada yooni galataa jechaadha. Yooni illitijeensi ka jedhamu karaa AItiin viidiyoo ka hojjetu karaa feesbuukaa hiriyaa booniiti. Hiriyaa boonii kan waggaa 2 olii wajjin turanidha. Mucaan kun interviyuu ka bilbilaan karaa BBC afaan Oromoo dubbatee ture. Sababa du'a boonii maaltu ta'ee waan ati beektu jira hiriyaadha itti dhiyaatte gaafa jedhuuni jedhanii gaafatanii booniin erga abbaa manaa godhatte iciitii ishee natti himattu. Duratti garuu waa tokkollee yoo ta'e nan dhoskitu amma garuu natti himattu jedhe. Gaafa isheen guyyaa lubbuu ishii darbuu edu kana itti dawwalee gaafan jedhu bilbilli isheen hin hojjetu jedhe gaafa viidiyoo sana argu itti dawwalee jenna bilbilli isheen hojjetu jedhe. Isatti gaafan dawwalu inni akka mana hin jirre akka bakka viidiyoo suuraalee kaasaa ture kan dubbate jechaadha yooni karaa BBC. Enna itti dawwalachi yeroo nuti
bakka ani daddafee mana ishii dhaqee yoon jedhu taaksii qabadhee mana ishii gaafa naqee jedhu poolisii waamni gaafa dhaynu barriin ishii cufaadha jedhe barrii cabsamee banamee innis ergasii dhufee jedhe. Akkasumas immoo booniin gaa'ela ishiititti akka nama gammachuu qabduudha kan dubbachaa turte jedhe. Sana ishii seerri jira. Seerri yoo nimaanuu sababa joositu yoo mintalli kun lubbuu ishii kan dabarsitu yoo ta'e seeratu qorata. Yoommoo akkasumas koomantii namoonni arrabsan kanaafillee ta'e yaara miira qabaattellee duutes ta'e seerri qabee jira jechaadha. Wanna seerri qabe seeratu baasa. Poolisiin Oromiyaa qorachaa jira waan kana. Garuu wanti kun qorannoo seeraa harka osoo jiru nuti maaliif harmee kana miidiyaa irra fidne? Waan harmee kanatti miidiyaa irra fiddaniif bichaa naa deebisaan. Mucaa sana eenyu Hamzaa Shaafii biir Hamzaa Shaafii dogoggorri inni hojjete tokko kanaadha jechaadha. Maaliif haadha boonii kana hawaasa biratti jaalatamuudhaaf jecha akka waan guddaa wayii godhee gastii banee namoota fichisiisee harmee kana laayifii irratti intarviyuu goosisuun sirriin ta'u. Sirrii miti hin fudhataman qabu. Maaliif haadhaaf kun hin malu jechaadha. Gaddarra jirti, capharra jirti, ilmoo isheeti kan dhabde. Bifa kanaan yoo itti fufne biyyattiin keenya kufaatirra jirti. Tiiktokoroonni hidhamuu qabdan dhugaa. Hidhaatu sinii mala. Hin maraattan sammuun keessan hin hojjetu. Akkamitti harmee xiqqeessitanis gadda nama tokko akkanatti salphistanii ilaaltu. Moo du'a booniititti gammachuu qabdan duraayyuu akka intarviyuu godhuudhaaf hawwii qabdan akka booniin duutu hawwii qabdanii. Hin dabbara dhugaa. Sirrii miti akki kullaa. Innaa seerri jira biyya seerri qorattee deebisuu dandeechutti waan seerri bulche waan himatee waan seerri irraan gaafatee isa soo hidhe warra miidiyaa sana arrabsisoo hidhe waan godhu seeratu beeka. Warri ishii arrabsaa turtan hundi keessanuu seeraaf dhiyaachuun dirqama keessanii warri koomantiillee seerrillee sababa du'a ishiitiif kan kakaase wanta warra koomantaroota kana yoo taate FB'n keessan iskiriipshuutii godhama suurri keessan achirratti jiru hin ba'a seera jalaan baatan jechaadha. So obboleetti keenya booniin du'a ishiiti sababa kan ta'e waaqa fi ishii beeka. Jaalalleen ishiis waan beekurra himuu danda'a jechaadha. Garuu caba kana caba madaa yeroo kamuu nama keessa fayyine haadha ishee sanii fi mucaatti godhame jechaadha joositti. Kanaafuu nuti gaafa lubbuun jiru hin jaallannu har'allee harmee ishii rakkisaa jirtan. Harmeen maa qarqaaramtii nan aarsuun harmee qarqaaruun gaariidha garuu xiqqoo obsa malaan. Salisti ballee oolan 24 horii osoo hin gahin sa'aatii 24 osoo hin gahin sa'aatii 24 gaditti harmee kana karaa laayifii fiduun sirrii miti. Sirrii miti ana biratti amma fudhataman qabu wanni kun dogongora cimaa raawwanne jechaadha. Maaliif harmeedhaaf kabajaan mala. Harmee ilaalcha kanaan xiqqaanne safuu balleessine. Inde akkamitti biyya takka keessatti osoo haati tuni madaa garaa ishiituun jabeeffatiin gadda isheetti gale kana odoon hin dandamatiin fiddanii miidiyaa irratti salphisuun tasuma ta'uu qaba. Waan nu jibbinu kun waan safuu biyya keenya cabsuudha kun waan haadhota keenya hin malleedha kun waan biyya keenya hin baratamneedha kun maanguddoon keessan jiru maali tiiktokorootanii sirrii kan geggeeffamu biyya keenyatti gaddii tokko kan sirrii namatti galee tokko kan geggeeffamu warra tiiktokorootaatiin aara safuudha. Innaa kanuma sin jedha viidiyoo kana sheer walii godhaati walaa deebisnu waan fokkisaa kanarra walaa dhoowwinu ta'uu baannaan warra tiiktokoroota har'a harmee kana liivirra fidde hidhamuu qabdi nu kana fe'e nageenya barbaanna kabaja harmootaaf barbaanna kabaja nama gaddi yookiin sirriitti gale kanaaf kabajatu mala seeran keessummeeffatuu qaba gosa qaba gadda isaa kana nama wajjin dabarfatuu qaba malee har'a fiddanii miidiyaa irratti harmeen boonii akkas jette sunis fayyaan qabdaniisin kun hin hojjetu yaada osoo yaadiin murteessina. Kanaafuu viidiyoo kiyya kana laayikii godha sheer godha wal qaqqabsiisa. Dogongorarra wal deebisuu qabna ani nan taqaawwama jechaadha harmee boonii karaa laayifii viidiyoo sanirratti.